Gochaan keenya tarii waan Waaqayyootti tolu nutti fakkaata? Mannumti amantaa keenya, mannumti amantaa Itoophiyaa keessa, addunyaa keessa jiru Waaqayyoon kadhachuu dhiisee siyaasatti deebi'e. Dhugaa jiru walitti himna. Waaqayyoon kadhachuu dhiiseetu waan adda addaatiin wal borcuutti deebi'e. Da'oo siyaasaatiin mana amantaa keessa dhaabbachuutu baay'ate. Inni kaabaas, inni kibbaas, inni ba'aas, inni lixaas. Waaqayyo nurraa fageessu. Amantiin siyaasa qabaa? Ortodoksiin siyaasa qabdi? Kitaabni qulqulluun siyaasa qabaa? Qabaa? Beeziin yookaas hundeen amantii keenyaa maalidha? Maalidha? Kitaaba qulqulluudha. Macaafa qulqulluudha. Macaafni qulqulluu immoo siyaasa hin qabu. Namni biyya lafaarraa aangoof jecha walaa nyaatu malee manni amantaa warra sanaaf kadhachuu qabdi. Baay'een keenya social media adda addaa irratti, Facebook, LinkedIn, Instagram, maal maal, YouTube, amma immoo TikTok ምናምን achirratti wal abaaraa oolla. Waan nuti dhaga'amne dhoofneetti wal ajjeesaa oolla. Alaabaa barbaanne laxxafnee kun kan koodha jenna. Eenyummaa keenya ibsachuun nu qaanessu. Eenyummaa keenyaan isa kaleessa dhufee nutti dhoobameen, isa gimbii sanaa orba gaafa Amajjii 7 kabajne sana, gimbiin Baabiloon ittiin diigame, afaanni keenya adda adda ta'e, eenyummaan keenya adda adda ta'e sanaan haa ta'u, haa kabajannu, rakkoon qabu. Eenyummaa nama biraa irratti garuu dhiibbaa fiduu hin qabu. Waa'ee keenya gaafa jajannu, waa'ee nama biraa garuu kabajuu qabna. Ati Oromoo yoo taate Oromummaa keetiin booni. Yoo Amaara taate Amaarummaa keetiin booni. Yoo Tigiree taate Tigirummaa keetiin booni. Yoo maaliyyuu taate maalummaa keetiin booni. Garuu isa kaan irratti dhiibbaa kamuu fiduu hin qabdu. Walii gallaa? Kitaabni qulqulluun wal danda'aa jiraadhaa nuun jedhe. Addaam qofaarraa dhufne. Utuu jalqaba Addaamii fi Hawaa wal faana uumamaniiru ta'e, yoona sanyii namaa gurguddaa lamatu lafarra jira ture. Sanyii Addaamiif sanyii Hewaan. Ati kan Hewaanii, ati kan Addaam. Waaqatu fide waan ta'eef wal ajjeesaa oolla ture. Amma garuu sanyiin dhala namaa Addaam qofaadha. Cubbuudhumti amma nutti dhufte, afaanni keenya adda adda taate, Amaariffa, Tigiriffa, Afaan Oromoo, Guraagiffa, maal maal jennu kuniyyuu gaafa gimbiin Baabiloon diigame sana adda yaa'e waan ta'eef, cubbuudhaan dhufe waan ta'eef, eenyummaan sun garuu eenyummaa nama kamii irratti dhiibbaa fiduu hin qabu. Manni amantaa kana jala murtee barsiisuu qabdi. Manni amantaas qooduu hin qabdu. Qoodaas hin jirtu. Qoodaas hin turre. Garuu daa'ima mana amantaatiin qaamonni socho'an jiru. Waaqayyo nu haa qulqulleessu. Daadhii wayinii hunda keenya jalaa dhume. ከትንሽ እስከ ትልቅ፣ xiqqaarra hanga guddaatti daadhii wayiniitu nu jalaa dhume. Daadhii wayinii sana akka nuuf deebi'u, akka jireenyi keenya mi'aawu, akka keessi keenya qulqullaa'u Waaqayyo nu haa gargaaru. Haati keenya qulqulleettiin Maariyaamii akkas gooteetu daadhii wayinii sun isaan booda waraabamee iyyuu dhumuu didee jedha kitaabni qulqulluu. Kan isa duraarra mi'aawutu dhufeera. Har'a utuu jilbeenfannee kadhanne, tokkummaa jennee kadhanne, nageenya jennee kadhanne, utuu jireenya keenyaaf waan gaarii kadhanne, qabeenya namaatti utuu gammanne, dhabuu keenyaaf utuu Waaqayyoon kadhanne, jireenyi keenya mi'aa ta'a, dubbiin keenya mi'aa ta'a, adeemsi keenya mi'aa ta'a, hojiin keenya mi'aa ta'a, nuti nyaannu nuusi ta'a. Har'a akkoo namni nagaa qabu hin jiru. Inni kaan aadaa bula, inni kaan aadaa oola, inni aangoo qabus nagaa hin qabu. Amma immoo inni aangoo qabus, warri aangoo qabdanis, warra as keessa jirtan, daba namarratti murteessinaa. Murtoo du'aa namatti murteessinaa. Waaqayyoon sodaadhaati. Isa booda isin nagaadhaan jiraattu. Isa booda isin yoo akka Waaqayyo jedhetti yoo deemtan hin jiraattu. Waaqayyootu aangoo keessa isin gargaaree gara itti aanutti isin ceesisa. Bara kana akkoo namni aangoo dabalataa argachuuf jecha walii walii isaa kenna. Maal fidame? Ittoon jiraatu. Boroo dhiisnee deemna. Maaliif? Bara kana akkoo namni qabeenya isa tokko fudhachuuf jecha isa tokko ajjeesa. Sobee sanyiidhaan walitti dhoomee wal saama. Inni kun deeggaraa abaluu ta'eetu wal irratti ka'a. Abbaa barbaade deeggaruu danda'a, namni garuu ofiisaa irratti yookaas nama biraa irratti homaa fiduu hin qabu malee, dhiibbaa fiduu hin qabu malee. Yoos manni amantaa keenya tokkummaa kana yoo lallabde, akka kanatti yoo jiraanne, daadhii wayiitu keessa keenya jira. Qulqullinaan jiraanna, gabiitti jiraanna, nagaatti jiraanna, abbalaan nun argatu, beelli nun argatu, dheebuun nun argatu, gaddi nun argatu, gammachuudhaan jiraanna. Waaqayyo keenya nu haa gargaaru. Daadhiin wayinii nu jalaa dhume akka nu guutuufi ergamichi qulqulluu Mikaa'el, hangafoonni ergamootaa hundumtuu, haati keenya qulqulleettiin Maariyaamii gara ilma isheetti nuuf iyyitee, innis cubbuu keenya tun taane kadhannaa keenya dhaga'ee, keessa keenya laalee, daadhiin keessa keenya guunee guutee, nagaan, tokkummaadhaan, amantiidhaan Waaqa sodaanne akka jiraannu Waaqa nu haa dandeessisu. ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። እሺ, sagalee jireenyaa nuuf haa dhageessisu.